اقرأ أخيا ورتل القرآن اصبح بصوتك اسمع لك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبلين كيا خن إسلاما ورين درسي قر'aana akkamitti qaraana jettu hordoftan akkam nageenaaf qabdani isiniin jecha darsi teenya tan arraa tan qur'aana akkamitti qaraana jettu kutaa sadaffaa qabannee dhiyaannee jirra. Qopheessaan sagantaa tanaa ana Usmaa'il Alishooti. sagantaa wajjiin turtii gaarii. Darsi dabarte keessatti qubeen arabaa akkaataa uumamasii sagaleen isin kennituu fi ramaddiin isin keessatti argamtuu sagalee qalloodhamoo sagalee furdoo kan jedhu keessatti qubeelee afur isaanis aliif, baa, taa, raa fi faa qubeelee afreen tanaa keessatti ilaallee dabarsineeti jira. Inshaallah arraan tanaas mata duree qubeen arabaa akkaataa uumamasii sagaleen isaan kennanii fi ramaddiin isaan jalatti argaman kan akkami kan jedhu qubee shanaffaarraahi eegallee wajjiin laallaa inshaallah. Qubeen arabaa tan shanaffaa jiim jedhamti. Qubeen jiimtuun sagaleen isiin nuuf kennitu sagalee jaa jettu hogguu ta'u akkaataan uumama qubee tanaatiis hidhiin teenya xiqqoo adda banamtee ilkeen teenyaas adda banamuudhaan arraba gama duraa irgoo afaan keessaa tan gubbaatti ol maxxansuudhaan afaan keenya kan hara keessaa ilaa hanqaa xumura hokkee gadiitti banamuudhaan arraba irgoorraa gabbuqqaasnee afaan keenya adda banuudhaan sagalee jaa jettu tana uumna. Jaa, jaa, jaa. Qubeen jiimtuun garee qubeelee sagalee qalloo kannan jalatti ramadamti. Sababni hogguu sagalee jaa dubbisnu hidhiin teenya waan adda banamtuuf jecha. Qubeen jahaffaa qubee haa jettu hogguu ta'u akkaataan uumama isii hidhii teenya adda bannee ilkeenis adda banamtee afaan keenya ilaa hanqaa hokkee jidduutti adda banamuudhaan walakkaa hokkee teenyaa jechuun liqimsituu gubbatti hafuura qallaa ol baasuudhaan hokkee walakkaa bakka liqimsituu gubbatti uumna. Haa, haa, haa. Qubeen haatun garee qubee sagalee qalloo kannan jalatti ramadamti. Sababni hogguu sagalee haa dubbisnuu hidhiin teenya waan adda banamtuuf jecha. Qubeen torbaffaa qubee haa hogguu taatu akkaataan uumama qubee tanaa hidhii teenya geengoo yookaan marsaa goonee ilkeen adda baatee arrabni keenya fiinxaa duraarraa ilaa hanqaa jidduutti gad bu'ee arrabni gara boodaa huuruu yookaan irgoo gubbaa kan xumuraatti achi maxxanee yookaan hokkee gara gubbaatti achi maxxanee hokkeen gara jidduutii fi tan gara gadii banamuudhaan hafuura jalaa ol dhufuu
hokkee gama gubbaarratti kan qabame gallakkisuudhaan qubee haa jettu tana uumna. haa haa haa. qubeen haatun ramaddii qubee sagalee furdoo kannan jalatti ramadamti. sababni hogguu qubee haa dubbisnu hidhiin teenya waan geengoo yookaa marsaa taateef jecha. qubeen saddeettaffaa qubee daal hogguu taatu sagaleen isiin nuuf kennitu sagalee daa jettu. akkaataan uumama qubee daal tanaa hidhiin teenya xiqqoo adda banamtee ilkeenis adda banamuudhaan fiinxaa arraba keenyaa irguu afaan keessaa kan gara ilkeetti gad dhiyaatutti ol maxxansuudhaan afaan keenya karaa keessaa ilaa hanqaa kokkee gadiitti banuudhaan arraba bakka jirurraa gad buqqaasuudhaan sagalee daa jettu tana uumna. daa daa daa. qubeen daal garee qubee sagalee qalloo kannan jalatti ramadamti. sababni hogguu sagalee daa jettu tana baasnu hidhiin teenya waan adda banamtuuf jecha. qubee saglaffaa qubee zaal jettu hogguu taatu sagaleen isiin nuuf kennitu sagalee zaa jettu. akkaataan uumama qubee tanaa hidhii teenya xiqqoo adda bannee fiinxaa arrabaa kan gama duraa ilkee fuula duraa tan jalaatii fi tan gubbaatiin walitti qabuudhaan afaan keenya gama keessaa ilaa hanqa kokkee gadiitti banuudhaan eegasii arrabaa fi ilkee adda baasuudhaan sagalee zaa jettu tana uumna. zaa zaa zaa. qubeen zaaltun garee qubee sagalee qalloo kannan jalatti ramadamti. sababni hogguu sagalee zaa jettu tana baasnu waan hidhiin teenya adda banamtuuf jecha. egaa obboleeyyan kiyya kan islaamaa warreen darsii quraana akkami qaraana jettuu hordoftan darsiin teenya tan arraa tan sadaffaa asirratti xumurti. inshaallah darsii itti aantu keessatti qubee hurnaffaarraa eegalleeti wajjin laallaa inshaallah. ilaan qasitti nagayaannaaf tura. wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.